والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إيغانا كن تفسير سورة المرسلات. المرسلات jechuun المرسلات ergamtoota. Kun duuba maqaan Ergamtoota jechuun ergamtuuwwan jechuu achitti akkas wayya. Ergamtuuwwan yoo ergamtoota jennee dhaabne, المرسلون jechaan xiqqoo wal fakkaatti. المرسلات iin ergamtoota xiqqoo waan addaan jiru wayii of keessa qaba saniif jedhe. سورة المرسلات tafsiira isaa fudhachuufi. Warri gariin suuraan kun suuraa Madiinaa jedhe. Warri gariin suuraa Makkaati jedhe. Beektaa, namuu waan laalu qaba. Warri gariin suuraa Makkaati jedhe. Warri gariin suuraa Madiinaati jedhe. Haa taatu, suuraa Makkaa jennee fudhanna. Gaaf biraa ammoo maaliif akkas jedhame, insha Allah. Waan inni beektu, warri ammoo wanni nama ilaalu, Rasuulli عليه وسلم fakkeenyaaf eega isaan Makkarraa godaananii gara Madiinaa galanii, isaanii eegasii Makka dhufe, ayaanni yoo buute, isaanii Makka dhufe yoo buute, Makkatti buutee jenna moo Madiinatti buutee jenna? Rasuulli godaanuu sallaallee waan eega rasuulli godaanee buuteef, osoo Makkattuu buute suuraa Madiinaa jedhaniin. Fakkeenya, rasuulli Makkarraa deemanii عليه الصلاة والسلام Madiina galan haa jennu. Isaanii Makka jiru faa eegasii Madiinaa dhufanii, isaanii Makka jiru yookaan naannawaa Makkaa Mina faa jiru qotee haa ta'u, naannoo kana yoo buute, sila akka lafaatitti bakki itti buute Makkuma yookaan naannawaa Makkaati. Haa taatu ammoo hoo eega rasuulli Makkarraa Madiinaa galan buute Makka. Kanaafuu Madiinaa jedhamti jechuudha. Yookaan suuraan kun ayaan isii garii Makkatti buutee, gariinoo Madiinatti buuti. Ayaan yoo laalan ammoo xixiqqaattu kun ayata Makkaati. Ayaanni gurguddaa wanni beekaniin ayati Madiinaa kun dhedheeraadha. Ka Makkatti bu'e hoo xixiqqaadha. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا. Ayaan takkattiin kalimaa lama fa'a, jechuma lamatu ayaadha. Suuraan Makkaa tuni ayaan isiin tamiifuu namuu waan laalee kun Madiinaa jehee, kun Makka jedhe. Haa taatu, Makkumaa jennee biraa deemnaa jechuu kiyya. Wanni ayaanni kun, suuraan kun irraa dubbattu waan jabaadha. الوعيد للمكذبين, warra dhugaa kijibsiise, ka Qur'aanan fudhatin, ka ergamtootan fudhatin, akka Rabbiin waan hamaan isaanit dhaadate ibsitii jechuu. الوعيد dheekkamaa, baay'ilama hamaa, للمكذبين kijibsiisotaa fi بالويل badiidhaan, akka isaan badiin isaan eeggattu, يوم القيامة guyyaa qiyaamaa warroota kijibsiisan akka badiin isaan eeggattu san ibsiti. الوعيد baay'ilama hamaa, للمكذبين kijibsiisotaa fi بالويل badiidhaan yookaan halaakan baay'ilama isaanii seenu, akka badiin isaaniif jiru يوم القيامة guyyaa qiyaamaa waan kanarraa haasofti. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا. والمرسلات ergamtuuwwaniin kakadhe, ergamtuuwwaniin kakadhe jea Rabbi. Malaa'ikaa baana. Wal mursalaati, ergamtuuwwaniin kakadhe, curfan, wal duuka yaatuu haala taateen. Malaayikoonni suni garee gareen ergamanii, kuun dhufee ergaa geessee dabra, kuun boodaan dhufa, waan adda addaatiin dhufan. Malaayikaan ganaman dhufti. Garee wahii yoo sun deemtu asraata biraattu dhufa. Akkana wal duuka dabareedhaan deeman malaayikoonni. Kanaafuu wal mursalaati, ergamtuuwwaniin ni kakadha, curfan, haala wal duuka deemoo tahaniin. Malaayikoonni sunniin haala wal duuka deemtuu taatin, curfan, haala wal hordoftuu taatin. Eenyun? Malaayikoonni sun jechu. Wal mursalaati, ergamtuuwwaniin kakadhe, curfan, irsaalan, curfan, irsaalan, ergamiinsa, curfan, wal hordofaa ta'een, irsaalan curfaa. Amma reefu waan nu jenne, wal mursalaati, ergamtuuwwaniin kakadhe, malaayikaa baanee, malaayikoota baanee, curfan, wal hordoftuu haala taateen malaayikaan takka. Wal mursalaati, ergamtuuwwaniin ni kakadha, curfan, irsaalan curfan, ergamiinsa, curfan, wal duuka deemaa taheen, curfan, wal duuka deemaa taheen. Ergamiinsi wal hordofaa deemu, kun dhufee kun boodaan dhufee, ergamni akkana boodaan dhufa ergaan jechu. Irsaalan curfan, irsaalan, ergamiinsa, curfan, wal hordofaa ta'e, curfan, wal gulyaa'aa ta'e jechuun ka wal jala deemu. Wal mursalaati, ergamtuuwwaniin kakadhe, malaayikaa baane, curfan, irsaalan curfan, ergamiinsa, curfan, hedduu ta'een. Wanni malaayikaan dhufteen, ergaan isiin dhufteen ergaa baay'ee. Kanaafuu irsaalan kathiiran jechu. Curfan jechuuni, curfan jechuun irsaalan curfan, ergamiinsa, curfan, hedduu ta'e. Kasaniin ergamtuun kakadhe, ergamiinsi hedduudha. Curfaniin kun takkaa'u ammoo curfaniin akkaataa biraalleen kaayama. Wal mursalaati, ergamtuuwwaniin kakadhe, curfan, waan gaariif jecha. Wanni curfii je'amu wanna gaari, waan shari'aan ajajju, waan gaarin curfi je'aniin. Akkuma Rabbiin keenna wa'mur bil curfi, waan beekamatti ajaji, waan gaaritti ajaji Rabbiin je'e ergamaa isaatiin. Curfaniin amma wal mursalaati, ergamtuuwwaniin ni kakadha, curfan jechuun li ajlil curfi, sababa waan dansa'aatifi jedhe. Wanni curfan je'amu hin beeytan, gama nuti gama ennaa, warri biraa akka biraatti hima. Fardi kun kunoo gama qaba. Gara gubbaa kanatti rifeensi wal qixxaatee gubbaa kanatti hin ba'u. Warri gariin gammeedha si'a. Gammee moo gamma waan jedhan si'a. Eegasii ol gaafannamii nuti amma. Farda gara gubbaa kana rifeensa wal qixxaa'ee gurra hedduun gurra lamaan jedduun fuula isaatirra gad bu'ee deemee deemee asiin kuunoo gubbaan irra gadi bu'u san gurmuur gama jennaan nuti. Warri gariin gammee jedha si'a yookiin ammoo gamma fardaa waan jedhu si'a. Shuf baadeen. Wal qixxaatee bareedee baay'atee tarreedhaan gubbaa kanatti hin jiru. Curfanii waan saniin akkas jedhaniin curful faras jedhaniin gama fardaa warri gariin gaman jedhu akka biraatiin waama gama fardaa. Gamma maal jedhan namni gariin nuti gama jennaani. Yoo laalani baay'inna qaba gamni fardaa sun rifeensi sun baay'inna qaba. Malaayikoonni illee baay'innaan sanii fakkeeffamti. Ergaan sunillee waan baay'inna qabuufi curfan jechuu kanatti fakkeeffamti gama fardaatitti. Akkasumallee tarree deebi'ee wal duraa duuban jira. Kanaaf sanitti fakkeeffamtee jechuudha. Tamiifu malaayikaa wal mursalaati ergamtuuwwaniin kakadhe curfan jechuun wal duuka deemtuu haala taateen. Ji'u kana takkuma keessaa qabadha. Yookaan immoo wal mursalaati ergamtuuwwaniin kakadhe curfan jechuun irsaalan curfan irsaalan ergameensa curfan jechuun kathiiran hedduu ta'een duuba. Ergiinsa jechuudha. Irsaalaniin so ergamiinsa hin ta'in ergiinsa jechuudha. Erguu san baana. Erguu. Malaayikoolee ergama akkasiitiin ergamtuu taate ni kakadha. Falcaasifaati bubbiftuuwwaniin kakadhe casfan bubbisiinsa bubbisuu. Falcaasifaati bubbiftuuwwaniin ni kakadha. Casfan tacsifu kan bubbiftu casfan bubbisuu yookaan bubbisa shadiidan jabaa jechuudha dubbiin keessi. Falcaasifaati bubbiftuuwwaniin ni kakadha. Casfan tacsifu kan bubbiftu casfan bubbisa yookaan casfan shadiidan bubbisa jabaa ta'ee jechuudha. Tunis malaa'ikaatu wayta ergaman waan Rabbii san galmaan gahuudhaaf akka bubbeetti ariifatan. Dafanii waan Rabbiin je'eensa waan Rabbiin isaan ajaje bakkaan gahuudhaaf saffisan. Kanaafuu Rabbiin akka bubbeetiin isaan hime. Leesh isaantu bubbee fakkaata. Fi sur'ati tanfiidhi awaamirihi waan Rabbi isaan ajaje san bakkaan gahuudhaaf saffisuu keessatti bubbeetti fakkeesse jechuudha. Maal jennaan isaantu bubbeetti fakkaataa jechuudha. Ariifannaa keessatti. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam waan jedhani yoo Jibriil dhufee Ramadaana keessa Qur'aana wajjiin qara'an dhufee Jibriil ergamaa Rabbii wajjiin sallallahu alayhi wasallam Qur'aana waliin qara'an wayta Ramadaanaa jechuudha. Wayta Nabi Rabbii irraa himan Rasuulli yoo san saffisaan akka bubbe'eetti saffisaan waan Rabbiin je'uun san hojjetanii jedhan sallallahu alayhi wasallam. Karriixil mursala akka bubbee gadhiifamteetti saffisaan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam waa bakkaan gayan akkasi. Isaanillee achitti bubbeetti fakkeeffaman. Asitti malaa'ikaan tulleenoo bubbeetti fakkeeffamtee jechuudha. Maaliif waan Rabbiin je'uu san saffisaan bakkaan gayan saniif. Falcaasifaati duuba akkana jechuun falcaasifaati malaa'ikaa bubbiftuu taateen ni kakadha asfan. Ta'asifu asfan, ta'asifu kan bubbiftu, asfan bubbisa, shadiidan jabaa jechu, yookaa bubbeedha. Malaayikatu bubbeetti fakkaatee jennee meere, yookaa bubbeedha jechu, bubbee daddaftee dhuftee humnaan bubbiftu. Sanumaan Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa kakatee jechu. Takka malaayikatu bubbeetti fakkeeffame, saffisa keessatti akka bubbeetti dafanii waan san galmaan gayan, waan Rabbi isaan ajaje, yookaa kallattimaan Rabbiin keenya bubbee itti baanaa jechu, bubbee bubbiftee sirritti bubbiftu. Wannaashiraati, wannaashiraati facaaftuudhaan ni kakadha, nashran facaasinsa, wannaashiraati facaaftuudhaan ni kakadha, nashran facaasinsa. Malaayikaa waan Rabbiin keenna facaasaa isaanin je'e facaaftun jechu. Malaayikaa waan Rabbiin keenna olii gadi facaasaa isaanin jedhe facaaftu baana. Kanaafuu wannaashiraati akkasumallee facaaftuudhaan, facaaftuwwaniin ni kakadha, nashran facaasinsa. Tan baanan malaayikaa baana. Malaayikatu waan Rabbiin isii ajaje olii gadi facaafti. San baana duumensa faa olii gadi oofti. Malaayikoonni kun jechu san baana. Yookaa bubbee itti baana ammas. Wannaashiraati facaaftuwwaniin ni kakadha, nashran facaasinsa. Yoo duumensi dhufe, bubbeen dhuftee duumensa kana olii gadi facaafti dachii keessa. Duumensi kun dhufee yoo jedhe, yoo roobe, duumensa kana fuutee bakka biraallee facaaftee malaayikoonni akka roobni dachii biraallee gahu gooti malaayikoonni. Yookaan immoo bubbeen dhufteeti, bubbeen qilleensi kun dhufeeti duumensa kana fuudhee akka duumensi bakka biraatiin roobullee achi oofti bubbeen tun. Gaaf garii duumessi kun dhufeeti duumessa roobuuf uummanni eeggatu bubbeen fuutee dabarsiti. Anfa namaa roobi dhufee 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 bubbee jala kaaheedha. Bubbee dabraan jechuun subhaanallah. Rabbiin keenya ajajee bubbeen sun duumessa fuutee bakka biraa geessite jechuu bar. Yookiin facaaftee balleessite. Rooba dhufaa akkam dhufee duumessi kun waan biraa fakkaatu bubbee jala kaahee jedhan dur abboonni keenya qonnaan bultoonni rahmatullahi alayhi. Jechu kana. Kanaafuu bubbee yookaan qilleensa duumensa olii gadi facaasu, duumensa roobaa olii gadi facaasu, yookaan malaa'ikaa bubbee sanuu olii gadi ooftu, ka waan Rabbiin isaan ajajee facaasaa jeen facaaftu, yookaa Rabbiin isiin kakate. Wannaashiraati facaaftuuwwaniinis ni kakadha, nashran facaasinsa. Falfaariqaati adda fuutuudhaan ni kakadha, falfaariqaati adda baaftuuwwaniin, adda baaftuuwwaniin ni kakadha, farqan adda baasinsa. Falfaariqaati addaan baaftuuwwaniin ni kakadha, farqan adda baasu. Malaa'ikaa dharaaf dhugaa adda baaftuun ni kakadha jechuudha. Wanni malaa'ikaan Rabbi irraa fiddu waani dharaaf dhugaa addaan baasu. Tanzilu almalaa'ikatu alayhimu salaam, malaa'ikaani wanni isiin dhuftuunoo, wanni isiin gadiin buutu, bimaa yufarriqu bayna alhaqqi walbaaxil, waan dharaaf dhugaa adda baasuun dhufti. Malaa'ikaan Rabbirraa tanzilu bimaa yufarriq waan adda baasun dhufti, bayna alhaqqi. Yedduu dhugaati fi wal baaxili yedduu dhara. Malaayikaa wanni isiin buutun waan haqaaf dhara addaan baasu taateen malaayikaa adda baastuu saniin ni kakadhaa jechu. Falfaariqaati adda baastuwwaniinis ni kakadha. Farqan adda baasinsa. Malaayikaa wanni isiin dhuftuuni dharaaf dhugaa addaan baaftu san jechu. Yookaan bubbeedha. Tunummaanu yookanoo bubbeedhaa jechu. Ka olii gad duumessa faa adda adda facaaftu adda addaan baaftu. Malaayikaa bubbee jechuu kiyya. Yookaa bubbee waa addaan baaftu. San baanaa jechu. Akkana. Falmulqiyaati darbituudhaanis ni kakadha zikran dubbii. Falmulqiyaati darbituuwwaniin ni kakadha zikran yaadannoo. Malaa'ikatu waan namni ittiin uf yaadatu, namni ittiin gorfamu Rabbi irraa fiddee anbiyoota kenniti. Rabbi irraa fidaniiti anbiyootatti kennanii jechu. Maali zikri waan je'amu gorsa yaadannoo gara garaa Qur'aana fa kanaan dhufan. Kanaafiyyuu falmulqiyaati darbituuwwaniin ni kakadha. Zikran gorsa zikran dubbii jechu. Darbuu waan fuudhanii darban hin seenaa. Harkaan achi darban wahiiti miti. Isaan fuudhanii tumaan malaayikaan Rabbirraa fuudhanii anbiyoota fiduu kanatu darbuu jedhame malee darbiinsa nu beeynu ka waa dhagaafaa darban sanii miti. Akkas. Falmulqiyaati darbituuwwaniinis ni kakadha zikran gorsa. Tayyib. Yookaa tunilleen bubbeedhaa jedhan. Bubbeetu dhufee yoo goggaa isiin bubbiftu dhuftee faa waa balleessitee muka hiddaan buqqiftii mana diidee waan adda addaa gooti. Waan san keessatti ammoo namni Rabbiin sodaatu hoo in yaadata yaadannoo argata ahaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala waan hagana ga'u qabaa jee Nami Rabbiin fedheef hoo ittiin qajeelee ittiin gorfamee hujiin bubbee sanii sun qalbii mu'mintootaa keessatti sodaa uumti, yaadannoo uumti. Hujiin bubbee sun jechuu. Kanaafuu falmulqiyaati darbituuwwaniinis ni kakadha zikran yaadachiisa yookaan gorsa. Tunis malaayikaa yookaan immoo bubbeedhaa jenna. Cudran himannaa fixuudhaafi Cudhran himannaa fixuudhaaf. Cudhran sababa fixuudhaaf. Cudhran jechuun sababa balleessuudhaaf. Akka namni guyyaa qiyaamaa lakkii Rabbii kiyya homaa hin dhageenne, ergama wahiillee hin dhageenne, kanaaf sitti amanuu dhabee akka hin jenneef. Akka inni akkana jedhee sababa hin himanneef yookaan rakkoo hin himanneef. Cudhran rakkoo fixuudhaafi. Cudhran sababa fixuudhaaf. Aw nudhraa yookan dinniinuudhaafi. Aw takkaahuu nudhran akeekkachiisuudhaaf. Ee wanni malaa'ikaan dhufteen sun wanni malaa'ikaan dhuftuun suni wanni malaa'ikaan gorsa gara ambiyootaa fiddeef cudhran rakkoo fixuudhaaf jecha. Lakkii rakkinna qabnaa. Nuti wanta ergama jedhanuu hin dhageenne. Homaa quba hin qabnu jedhanii akka isaani sababa adda addaa hin himanneefi saniif. Aw nudhra aw akkasumallee jechuudha. Aw akkasumallee yookaan wanni isaan dhufaniif wanni isaan ergama kanaan dhufanii yookaan yaadannoo kanaan dhufaniifoo nudhran dinniinuudhaaf akeekkachiisuudhaaf malaayikaa gorsaan dhuftuunis malaayikoolee gorsaan dhuftuunis ni kakadha. Wanni isaan gorsaan dhufaniif cudhran himannaa fixuudhaaf, akka nami lakki homaan dhageenne hin jenneef kuunoo gorsa fidanii ambiyoota kennanii, ambiyoonni ummataan geetti. Yookaan akka isaan sababa hin himanneef, wanni amanuu dhabneef waan akkanaati, homaan dhageenye akka isaan hin jenneef, akka nudhranoo akeekkachiisuudhaaf jechuudha. Yookaan wanni kun maali jenne, bubbeedha. Bubbee wanni isiin yoo isiin dhuftee amma naannoo yoo isin laaltan gara bahaa dhihaa kana fa'aatti, biyya qarbii kana, Awurooppaa kana fa'aa dhufanii, bubbeen tun subhaanallah mukkeen kana hiddaan buqqiftee, utubaa ifaa kana diigdee, manneen kana balleessitee, subhaanallah, yoo si waan kana gootu hoo namni Rabbitti Rabbiin isaa fedhe yoo irraa fayyadamee yaadannoo keessaa argatee gama Rabbii deebi'aan. Gara kaan ammoo mootummaan siitu hoo akeekkachiisaa jechuu akkata. Rabbi waan kana hundaan kakatee deebiin dubbii kanaa innamaa tuucaduuna lawaaqic. Innamaa tuucaduuna, inni isin beeylamamtan, lawaaqic, argamaadha jee dhugumatti. Guyyaa qiyaamaatti dhufaa. Rabbiin guyyaa qiyaamaa keessa galatallee namaa deebisuuf ta'a. Ka waan gaarii hojjete waan gaariidhaan, ka waan hamaa hojjetellee akkasumaan laalee azabuudhaan. Hundi keenyaa guyyaa beeylamaa qabnaami. Kanaafuu innamaa tuucaduuna, deebin amma kakuudhaa as waan kana hundaan kakadhe, innamaa tuucaduun, kan isin beeylamamtan, lawaaqic, argamaadha. Laa maxaala, wamaa waan hafiinsa hin qabne jechuu bar. Waan hafiinsa hin qabne akkasi beekaa jechuu. Wanni isin beeylamamtan lawaaqic, argamaadha jechuu. نسأل الله السلامة والعافية. Rabbiin nagaa fi fayyaa nuu kennee warra waan Rabbiin jedhurraa gorsa argatu Rabbiin nu haa taasisu. وصلى الله وسلم وأنعم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.